Gaanee deebi'aa ka'uu argina. Tureegaa torbee darbee qabxiilee adda addaa kaasniirraa aras qabxiilee sana wal fakkaatanii tokko tokkoo fi dhimmootatti edaamu haala yeroo irratti ni kaasna. Egaa akkuma duraan baratame dhimma Oromiyaa keessatti deemaa jiru maal fakkaata? Wanni kaleeraa waan jijjiirame maaltu jira? Kan jedhu irraa eegalla. Egaan haala Oromiyaa irraa yeroo kaanu Oromiyaan maal fakkaatti jechuuf akkuma irra deddeebiidhaan torban torbaniin kaasaa jiru. Ayyoonni Oromoo, qondaaltonni waraana bilisummaa Oromoo carraa argatanitti miidiyaatti yoo ba'an hawaasa fuulduratti dubbatanii hawaasa hubachiisuuf yaalan Oromiyaan akka waliigalaatti bilisummaa dhiiga dheeboteen bilisummaa fedhii taayitaa qofaaf taayitaasaa jabeeffachuu barbaadu anaanala mootummaa biraan ijaaramuu qabu. Daandiyaan barbaadeen alatti siyaasni paartii keessa socho'uu qabu yookiin immoo hiree murteeffannaa sabootaa mirkanaa'uu qabu. Gaaffii sabootaa deebi'uu hin qabu. Kallattiin an jedhe ani paakeejii deebiidhaa saba kanaaf ta'u of irkaan qaba. Kanaafuu namni gaaffii kaasu kamiyyuu sirrii miti deebiinsaa an harka jira. Gaaffiin sin kaastanis kallatti an jedheen qofa dhiyaata. Ani immoo akka fedhettin yeroo fedhettin haala fedhe keessatti isiniif deebisa. Ejjennoo jettu sanarratti cichuurraan kan ka'e gaaffilee impaayirittii keessatti keessaa Oromiyaa keessatti gangalatee ifatti oggootan 60 kan sirnoota garaagaraa jalatti gangalachaa irraa jira. Bu'aa xixiqqoo argamsiisaa. Bu'aa xixiqqoo argamsiisaa dhufte guutummaatti uummanni hagaa guutuutti deebiin kiyya naa deebi'uu danda'utti mootummaa kamiiniyyuu murna impaayirittii bulchu kamiiniyyuu araaramee deemuu danda'u jedhee itti cichaaru kana deebisuu dadhabuurraan kan ka'e hawaasni kun qaamni hawaasa kanaaf gaaffii hawaasaa fannifatee ka'e akka yakka maateetti deebii jiru gaaffii ka'e afaan qawween humnaan kaansuu humnaan balleessuudhaa fi yeroo inni itti cichee lafaa keetu jira jechuudha. Akka seensaatti kana yoo ilaalle maaltu jira yoo jette namni gaaffiisaa gaaffii ka'e kaansuu barbaade namni kallatteetti deemte sirrii miti kallattii kiyyarra malee siin jedhu namni ana jalatti buluu qabdaa anatu siif ta'aa siin jedhu namni faallaa kiyyaa yoo akka kanattiin gaaffii kana siif deebise narraa kabajaan kiyya hanqata. Dantaa nama biraatiif eeguuf waadaa galeen hanqadha. Hin ta'u an yoo ati kana jettu yoo ati kanaan deebii taate saba an siin jira jedheef biratti gantuun ta'a, yakkamaan ta'a, balaaleffatamaan ta'a. Kanaafiyyuu kabajaa kiyya hanqachuu mala. Fudhatamiinsi kiyyaa baraanuu abaarsa ta'uu mala. Kanaafuu ati gara gaaffii keetiif deebii ta'uu dandeessu kan hawaasi sun fedhu itti dhufuu hin qabdu kan jedhu lola asirratti labsuutiin ala wanta irraa hedduun jiru. Kanuma godhe jechuudha Abiyyi Ahimad. Bara jalqaba dhufirraa ka'e beeki yeroo warraaqsaa sana keessa gaaffiin Oromoo maal akka ta'e guutummaatti warri OPDO garaaf jiraatu ni beeku turan. Erga sana hubatanii ammoo TPLF isaaniin baasu akka hin dandeenyes waan hubataniif waan TPLFis yeroo sanatti haala siyaasaa sanatti of tursiisuudhaaf waan qabattee bahuudhaaf jara kana of dura qabdee dudduuba teessee ikoonoomiidhaan naannessuun waan barbaaddu sanaaf carraa uumte sanatti fayyadamanii gaaffii Oromoo kanaa yaada Oromoo fannifatanii dhufan. Yeroo fannifatanii dhufanitti waan mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jiru dubbatan. Garuu sana galagalchanii ajjeechaa, hidhaa, saamicha, qeerraa buqqisuu, gubaatii geggeessan. Kana Oromiyaa keessatti yoo maaltu ta'aa jira jennu guyyoottan sadan kana qofarraa gabaasaa turre yoo fudhannee ilaalle guyyaa wiixataa, kibxataa, haalli Oromiyaa keessatti guyyaa kaleessaa irraa gabaasaa turre yoo ilaalle baa Wallaggaa keessatti, Ona Saasiggaa keessatti barii tokko malee nama hedduu ajjeesu. Akkasumas Caamsaa 22 aanaa Eexoosaa keessatti daa'imman umurii loltummaatiif hin geenye kan magaalaa Itayyaa keessa deemaa turan qabanii gara mooraa leenjiitti erga hidhanii badii balleessan jedhaniidhaan booddee kootaa keenya guutuu dadhabnee wanta godinni nuuf ramadee guutuu dadhabnee kanaafiyyuu hidhamtoota kana baasaatii nuu kennaadhanii poolisii hirkaa hidhamtoota fudhatanii bulchitoonni aanaa bulchiinsaaf nageenyi aanicha daa'imman kana ergan jechuudha. Gama biraatiin Harool immoo ganda sugee keessatti namoota akka Abdiisaa Gammadaa, Ayyaantuu Faa jedhaman, Xajjituu Faa jedhaman jara kana immoo isin deeggartoota obootii Shuumatee Ayyaanaa warra jedhaman deeggartoota obootii jechuudhaan waajjira poolisiitti qabanii
to'atanii dhanii jiru jechuudha. Caamsaa 28 gabaasuun ugeen Harargee lixaa Odaa Bultuu magaalaa Burqaa keessatti uummata magaalaaf naannoo ashee irratti walgeebi'aasuudhaan namoota yeroo isaan doorsisan dararan argaa turre jechuudha. Kaaba Shaggar aanaa Ucaalee keessatti caamsaa 27 ganda Bachoo Feelaamii jedhamu keessatti badii tokko malee namoota ajjeesuu manneen namoota 23 ta'anis walitti qabanii guban. Kaaba Shaggar fudhadhu, lixa Shaggar fudhadhu, baha Shaggariin fudhadhu, Oroo Guduruu Wallaggaa, lixa Wallaggaa, Qellem Wallaggaa, Oromiyaa bakka cufatti iyyuu Arsii dabalatee bakkoota kamitti iyyuu sirnichi maqaa komaand poostiitiin loltoota isaa rabsee jiru kun kan inni illee sichi eebbisiisee baasu kun warreen uummata Oromoo gaaffii isaarraa ukkaamsan, gaaffii isaarraa duubatti deebisan, gaaffiin uummata Oromoo akka hin deebineef hojjetan. Jarri kun harallee hidhaa, ajjeechaa, saamicha, manarraa buqqisuu, qeerraa godaansisuudha. Ajjeechaa isaan raawwachaa jiran immoo nama qaluu, mana keessatti nama gubuu, gogaa argita, namarraa gogaan akkaataatti bahu ni ulfaata, horiirraan qaba. Gogaa akkaataatti sirraa baasan. Itooti lubbuudhaan jirtu gogaa sirraa baasanii dhimma kanallee Kaaba Shaggar keessatti, lixa Shaggar keessatti, kibba lixa Shaggar keessatti raawwachaa jiru. Baha Shaggar keessatti galma waaqeffannaa keessa nama fuudhanii ajjeesu. Kanaaf akka waliigalaatti rakkoon Oromiyaa keessa jiru akkuma waliigalaatti iyyuu yakka waraanaa kanii mannii murtii haqaa idil addunyaa Biniyaam Netanyahuufaatti baase isaa olii Abiyyi kan raawwachaa jiru. Kan Tigraay osoo hin dabalatin Oromiyaa keessatti qofa namni kun yakkamaadha. Yakkamaa waraanaa silaa ISIJ'n himatatti banee murtii itti baasee bakkee irra deemee inni daawwannaa geggeessu kana ittisuu qabee hidhu biyyoonni waliigaltee kana keessatti mallatteessanii jiran qabanii akka isaan dhiyeessan akkuma yeroo duraa Omar al-Bashir faa barbaadaanii turan akkuma imanni pirezidaantii Raashaa Puutiinitti ba'ee jiru Abiyyi Ahmedittis ba'ee Abiyyi Ahmed yakkamaa waraanaa seera idil addunyaatiin gaafatamuu danda'u. Yoo xiqqaate seerrichi illeeyyuu yeroo tokko tokko ifatti hin hojjetu garuu ammoo sochiisaa akka inni daangessu sodaa sana keessatti illee akka inni rakkoolee kana irraa dhaabbatu gochuun hin danda'amaa addunyaamatu feeree miti jechuudhaan malee siin jechuu barbaadeera. Nama yakkamaa waraanaa dhiiga dheebota guyyuu ijoolleesaa maallaqa kaffalee fi koondominiyeemiidhaan guyyoomsee manaaf lafa kennuudhaan guyyoomsee biyya alaa baatuudhaan guyyoomsee hawaasatti bobbaaseen hawaasii dhumaa jira jechuun bifa danda'amuutiin jechuudha. Gaazaa olitti. Gaazaadhaaf Paalestiiniif namni baay'ee iyya. Jarman keessatti miseensi paarlaamaa, Firaans keessatti biyyoonni garaagaraa aga isteetii sana biyyummaatti fudhatanitti yeroo isaan ga'antu jiru jechuudha. Ifatti yeroo isaan baasan Aayerlaand, Ispaanish, Noorweey jarri kun sadarkaa kanarraan ga'an. Garuu Oromiyaa keessatti muummicha ministeeraa jaarraa 21ffaa dhiiga lammiilee isaati dhangalaasaa jiru kana haqdhabee hawaasitti miidhamaa jira jechuuf jedheeni. Ayyee jaaldaandii galatoomii egaani waa'ee sirna amma Itoophiyaa impaayera kana bulchaa jiru irraa dubbatanii wanta dhumuu miti qabxii ati kaasi tokko gadi jabeessee tananii dhimma itti aanu darba. Innis maal inni akkuma beekamu uummanni Oromoo gaafii abbaa biyyummaati kan gaafate, gaafii mirgaati, gaafii dimokiraasii gaafate jechuudha. Garuu har'a impaayera san keessatti akkuma tu kaaftee kuna feetutu Oromoon mirga jiraachuu dhabee jira har'a. Namni tokko gaafii mirgaa gaafachuu waan biraati. Qa'ee isaati irratti nagahaan jiraachuu dhabee biyya isaati irratti buqqa'aa manni irratti gubachaa ajjeefamee bineensaaf kennamaati kan jiru. Kanaafuu gareen kunii sadarkaa yookaan immoo garee ilma namaa osoo hin ta'in garee shiftoota warra harki isaanii dhiigaan laaqame, hattoota, dantoota warra ta'an warra silaa namummaa keessatti ramaduun nama ulfaachisu akkuma atuu kaaftee Oromiyaa keessaa guyyaa sadan kana keessa qofatti nama hedduutu ajjeefamee, nama hedduutu buqqa'ee, nama hedduutu ajjeefamee, nama hedduutu buqqa'ee kaan kan manni irratti gubate hedduudha. Kaan immoo iyyuu fuudhanii ijoollee umriin isaanii waraan hin geenye dirree waraanaatti kan guurati kan jiranii akka fakkeenyaatti yoo sii kaase kibba baha Oromiyaa kana keessa guyyaa waxabajii sadii Arsii baha aanaa humnessaa keessatti waraana bilisummaa Oromootu keessa jiranii mana uummata nagaa boombii irratti darbanii manicha illee barbadeessaniiti
namach kees jirulle lubbu dan gubani jechuda inni bira guyu makana moyu achuma nanno asanitti ana dodudati mannen jiratota heddu jumladan akkawa waranni bilisumma romana san kees jiratu ibiddan argame gubatuutti kani gumamu baaye kan namatti dagamu inni bira giddugala oromiya keessa kibbali tashaggar keessa anota kanneen akka bacho keessatti namoota nagaha ka siyaasaa keessa wanto ko hin qamne yero isaan itti ajjeessan kan mul'atu kana maleellee lixa oromiya godina lixa wallagga aanaalee akka lataasibu qilxuu kaarraa keessatti nama hidhaan akkuma itti fuutti jira kana malees immoo deeggaraa waraana bilisummaa oromooti jedhanii nama mana isaatii baasanii yeroo itti ajjeessan ture jechuudha. Kana qofas osoo hin ta'in gara baha shaggar kanattis aanaa dugdaa keessatti namoota erga keessattuu naannoo jaalbatti urgeessa du'eessitti taargeeti ta'ee laalta yoo ta'e gabaasa guyyaa guyyaa keessatti aanaan dugdaa kun guyyaa dhabame hin jiru, guyyaan manneen jiraatotaa ittiin gubanne hin jiru, guyyaan namni itti ajjeefamin hin jiru, guyyaa namni immooyyuu qa'ee isaatirraa hin godaanin hin jiru. Inni biraan immooyyuu godina wallagga bahaa aanaa kiramu keessatti humna lamaan uummanni keenya yeroo ammaa kana kaaba oromiyaatii fi naannoo daanga amaaraa kan jiru baha wallaggaa aanaa kiramu keessatti humnoonni finxaaleeyyii haadha daa'ima tokko kan taate daa'ima ishee wajjin qalamteeti kan ajjeefamte. Kana malee illee akkuma atuu reefu kaastee oromiyaa kanneen akka kibba lixa shaggar aanaa da'oo fi walisoo keessatti saamichi ra'ee uummataa, loon uummataa, midhaan uummataa saamuun akkuma itti fufetti jira. Kan biraa immooyyuu yeroo garaagaraatitti sirni kun lola lafootti waan dadhabee jiruu fi gujii lixaa kibba lixa shawaa keessatti meeshaa waraana silaa uummata nagaa dhiisi waraana lafootti irratti hin fayyadamne haleellaa qilleensaa diroonii jeetti dabalateeti uummata rukutaati kan jiru. Kanaanis holqabatee godinuma gujii lixaa keessatti meeshaa gurguddaa uummata irratti darbachuudhaan lubbuun namaa akka darbetu odeessi kan dhugahaa jiru. Inni biraan immooyyuu meeshaan kun yeroo darbatamutti beellada qabeenya maalii osoo waan takka lubbuun looniin illee osoo nafin dhumaati kan jiru. Isa ati yeefu jettee silaa osoo addunyaa ija qabaattee laaltee haalli impaayira keessaa dhiisi oromiyaa guutuu dhiisi wanta inni godina keessatti raawwatu ta guyyaa tokko keessatti raawwatu iyyuu akka seera idil addunyaatti yakkama duguugga sanyiiti. Immoo inni biraa Biraanuu Juulaa faana immoo warri ajaja ta'anii ulee ta'anii fi sirna mootii kana tiksuudhaaf achi taa'anii dhaadannoo isaanii keessatti ijoollee amma waraana galchan maal jedhanii galchanii zaaree wattaaddaroochi yenagee jeneraalochi jedhanii. Garuu akkas hin turre jeneraalotaarraa booji'amaa boruu jechuun turanii beektaa. Maaliif warri kun booji'amaa waan ta'eef waan sadarkaa qabsoon keessa darbu waan hin beeneef kanatti duguuggaa sanyii ilma namaa balleessaa kan jiranii Abiy Ahmed dhimma yerooti malee. Yakka duguuggaa sanyiitiin yeroo mana murtii idil addunyaa fuulduratti dhiyaatee murtiin itti kennamu hin hafuuf. Biraanuu Juulaas yakkamaa waraanaa waan ta'eef yeroo isaa eeggata malee wanti hafu hin jiru. Kanaafi haalli oromiyaa keessaa baay'ee kan nama gaddisiisu uummanni keenya rakkoo cimtuu of harkaa qaba. Jaaldaandii. Egaa yaada dabalataa itti daatee dhuguma immoo har'a aangoo tirka jira. Garuu qabsoo bilisummaa saboonni dhaabbileen adda addaa taasisan sadarkaa milkii qabu irra deemaa jiru kan goolabamu yoo ta'e egaa carraan itti aanee dhufu warra akkasiitiif maal ta'a yoo jedhame argaa turre warra biyya baqaarrattis haa ta'u iddoo garaagaraatti pirezidaantii Laayibeeriyaa fa'aa Chaarles Teeler fa'aatti waan mudates arguu nama quba qabna. Egaan tarkaanfii of ittisuu uummata ittisuu. Sirna dabaaf cubbuu yakkamaa dhiiga dheebotaa fi egeree Oromoo kana balleessee akkaataa Itoophiyummaatti deemsisuu barbaadu sirna bilisiginnaa kana sirna abjuu sirna fakkeessii sirna immoo akkuma abboota isaa kaleessaa akkuma qaamni mootummaan kamiyyuu godhu otoo badaa jiru miidiyaadhaan daawwachaa jiru iddoo akkasii agarsiisaa jiru ergama akkasii dhufee fi biyya akkasii daawwannaa irra jiru.
jedhamu tu jira. Biyyoota baay'ee yoo ilaalle osoo daawwannaa irra jiranii kan achi as deebiin dhabaman illee nama jiran argama turre. Keenyuma kanaa IT'tti waan ta'e yaadachuu dandeenya. Yeroo dargiin kufuuf boromtii mangistuun biyyaa baqachuuf ka'e TV'n kaleessumtii isaa Mugaabee biraa pirezidaant Zimbaabwee irraa ergamaan Mugaabeedhaa ergaa akka mangistuu bira dhufe kan agarsiisu miidiyaa sanaan dubbataa ture jechuudha. Isa guyyaa borii biyyaa ba'u mangistuun. Kanaaf arrasi bakkeetti deemee waan meeqa agarsiisu iyyuu yakkummaa isaa sana hin dhoksu boru yakkamaa ta'e yakka isaatiif gaafatamummaa kufaatii isaa irraa oolchuu hin danda'u kan jedhuufi. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo sirna yakkaa kana immoo sirna of agarsiisa sirna otoo biyya keessaa yakkuu biyya keessaa uummata isaa duguugu keessattis fakkeessee miidiyaa irratti alattis daawwannaadhaan iddoo adda addaatti fakkeessu kana dhugaansaa kana fakkaataa kaleessas addunyaa argitaniittuu arras hin goyyoomina. Zoonii Haaraa, Arsadee, Ba'aa Shaggar, Aanaa Dugdaa, Ganda Afaa Qalamee keessatti tarkaanfii Xabajjii lama sanbata duraa darbee fudhateen loltoota bilisiginnaa 51 ajjeese, 30 maddeesse, AK 15 irraa hiikee, rasaasa hidhannoo 15 fi wantoota waraanaaf barbaachisu qophii fi wantoota adda addaa dugda diinaa irraa hiikee injifannoo boonsaa galmeessee jira. Zoonii Kibbaa Gujii Lixaa fi Boorana keessatti tarkaanfii fudhatameera. Gujii Lixaa Aanaa Qarcaa keessatti tarkaanfii fudhatameen 5 ajjeese hedduu maddeessee jira. Achuma Aanaa Gamoolee Ganda Dhaqaa Booruu Dhaqaa Barruu jedhamu keessatti Boorana keessatti bakka addaa Iidootti tarkaanfii fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jira. Achi as deebinee yoo ilaalle zoonii kibba ba'aa keessatti tarkaanfii walitti taasifamee gidduu kanas yeroo darbees fudhatamaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo achitti diina harcaasuu akkaan jabeessetti fufee jira. Riisaan Gaara Aluutoo, Cibraan Jaalladhii Gammadaa, Godina Arsii Ba'aa, Aanaa Muuneessaa, Ganda Booree bakka addaa Gaara Buggeetti tarkaanfii laalessaa fudhatee jira. Waxabajjii afur tarkaanfii laalessaa fudhatee jira. Tarkaanfii kanaan loltoota bilisiginnaa warra waraana irraa jeneraalota boorii ittiin jedhamee goyyoomsan dargaggoota ijaarsa biyyaatiif jedhame ittiin goyyoomsan kana 50 irraa ajjeesee 73 madeessee AK 7 Gumbii 5 FY 2 irraa hiikee jira jechuudha. Waxabajjii afur Baalee Baddaa Baaleetti Baalee Lixaa Aanaa Garfaa Ganda Odaa Nagallee keessatti galgala irraa tarkaanfii fudhateen loltoota bilisiginnaa 11 ajjeese 13 madeesseera. Godina Arsii Lixaa Aanaa Adaabaa Ganda Magaalaa Birbirsaa keessatti tarkaanfii Waxabajjii afur fudhateen 15 ajjeesuudhaan 21 madeesse. Adaabaa Ganda Maqqallaa bakka addaa Safaraattis immoo 28 ajjeese 11 madeessee jira jechuudha. Kanaaf akka waliigalaatti zoonii kibba ba'aa keessatti Arsii Ba'amas dabalataa yoo fudhanne Aanaa Jajjuu keessatti Waxabajjii afur 23 loltoota bilisiginnaa 23 ajjeese 9 madeessee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo loltoota bilisiginnaa waa tokko malee kafaltii xiqqaa laatamuuf siyaasa goyoomsaa mootummaan kan Oromooti. Ijoollee abbaa gadaati. Gurbaan keenya nama gaariidha. Oromoodhaaf yaadaa jira. Tarkaanfiin lola hin malle keessatti hirmaachiseen ajjeefamu maatii isaaniitti gaddatti naqu tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo irratti fudhatee ajjeesaa madeessaa jiruun maatiin namoota kanaa hedduun gadda ta'aa jiru jechuudha. Kanaaf akka waliigalaatti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii laalessaa bakka cufatti iyyuu fudhattee injifannoo boonsaa galmeessaa jira jechuuf barbaade tarkaanfiidhaa fi haala bilisiginnaan Oromiyaadha. Dhimma waltajjiitiin walqabsiisee waltajjii paartiilee mormitootaa walitti qabee jiru walitti edayiitii nuuf kaase. Ayyee jaaldaandi galatoomii egaani akkumaatuu kaastee ergaa bobbaa duula waraanaa Irbuu Shinniiggaa labse asitti waraanni bilisummaa Oromoo iddoo hundatti tarkaanfii boonsadhaa galmeessati kan jiru bobbaa kanas immoo effektiivilii hojiirra oolchaati kan jiru. Akka fakkeenyatti yoo sii kaasee waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa iddoowwan garaagaraatti tarkaanfii fudhachaati kan jiru. Kana keessa Lixa Wallaggaa Aanaa Yubdoo keessatti tarkaanfii fudhateen loltoota bilisiginnaa 8 ajjeesuu fi
soddoma madoo dandamii hin qabne ajjeesetti kan jiru. Inni biraan mooyyuu injifannoo gara meeshaatiin argame meeshaa akaamaa shanii fi rasaasa bireenaa 500, rasaasaa akaamaa yookaan kilaashii 400, jororoo bireenaa 1 abbaa 200 jechuudha. Kana malee illee waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa iddoowwan garaagaraatti aanota garaagaraa keessatti tarkaanfii fudhachaati kan jiru. Akka fakkeenyaatti kibba lixa Shaggar aana ammayyaa armaan dura iddoo tokkotti operationii guddaa gaggeesseen milkii guddaa erga argate asis yeroo hedduu itti deddeebi'ee loltoota diinaa haleeluudhaan moonaa isaanii keessaa mancaasaati kan jiru. Kan biraa zoonii giddugalaa kana keessaa lixa Shaggar aanota akka abuuna gindabarat keessatti guyyaa waxabajjii sadi'i lola ganda gooroo keessatti gaggeeffameen loltoota bilisiginnaa 12 jeeruu fi 4 dhaabee uffata bokkaa yookaan immoo reenkootii 100 oli irraa booji'eeti kan jiru. Akkuma kanaa walqabatee waxajjii 4 lixa Shaggar aanaa Adaa Bargaa keessattis lola gaggeeffameen 13 irraa ajjeesu jahammoo madoo dadammii hin qabne adabeeti kan jiru. Inni biraa immoo lola kanarratti paatirooliiwwan yookaan konkolaataa isaan ittiin deemaa turan paatiroolii tokko barbadeessaa kan jiru. Gama injifannoo meeshaatiin akaama 8 galii dandaa qabu bilisummaa Oromoo taasisaa kan jiru. Akkuma kanaanis lolli guyyaa gaggeeffamee kan jiru. Lola kanarrattis egaa injifannoo boonsaadhaa galmeessaa kan jiru. Lola kanarratti loltoota bilisiginnaa yookaan immoo milishoota isaanii fi warra sirna kana tiksuuf bobba'an 11 ajjeesuu fi 4 madeessuudhaan injifannoo boonsaati galmeessetti kan jiru. Egaa akka waliigalaatti waraanni bilisummaa Oromoo duula amma gaggeessaa jiru kana roorroo gadadoo uummata keenyarratti feeme kana uummata keenyarraa kaasuudhaa fi falma hadhaadhaa kan gaggeessaatti kan jiru. Ergaa tarkaanfiin waraana bilisummaa Oromoo kanuma fakkaataa dhimmi itti aanu marii sobaa paartiin bilisiginnaa mormitoota Oromiyaa wajjin goone kan jettuu fi akkasumas immoo leenjii miidiyaa iddoo garaagaraatti kennaa jirtu irratti egaa akkuma beekamu akka waan nagaha barbaadanii fakkaatanii mormitoota Oromiyaa keessatti jedhanii mormitoota wajjin akka waan mari'ataniitti kaasaa kan jiranii leenjii kana kennaa kan ture adduureedhaan pirezidaantii bilisiginnaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaatii fi Fiqaaduu Tasammaa nama armaan dura ifatti uummata Oromoo irratti lola duguuggaa sanyii labse qurxummii balleessuuf galaana gogsuu qabna nama jedhetu har'a mooyyuu akka waan nama nagahaa barbaadutti karri keenyaa balballi nagahaa banaadha. Balbala nagahaa si'a 2 yaallee 3, 4, 5 hanga 10 yaallaa jedhe. Arma dura namni hunduu yaadachuu qabu jeneraal Biraanuu Juulaanii gara miidiyaatti ba'e mariin nuyi kana booda waraana bilisummaa Oromoo wajjin goonu 3ffaan jiraachuu maltiisanii achitti garuu hin balleessinaa lafarraa dhabamsiisna jedhe. Har'a immoo as deebi'anii isaani akka waan ajandaa Koloneel Abiyyi Ahmad bocee itti kenne akka waan ofii isaaniitti achitti uumanii dhugumatti nagaa barbaadanii fakkeessanii too bakka paartii mormitoota Oromoo hin jirretti paartiin kun maqaan isaa eenyudha? Eessatti galmaa'e? Dura taa'aan paartii kanaa eenyuun? Koree jiraawwachiistuun paartota kanaa eenyuun? Miseensonni isaanii yookaan waajjirri isaanii muummee eessaa? Aanotarraa yookaan godinootarraa waajjirri isaan qaban eessa jettee yoo gaafatte deebiin isaanii waajjira pirezidaantii irraa jalqabee waajjira bilisiginnaa aga damee aanaa yookaan gandaatti jiru malee dhugumatti paartii mormituu warra hin ta'inii wajjin akka qoosaatti amma dhimma kanarratti miidiyaaleen garaagaraa Piroofeesar Maraaraadhaa fi gaaffii yeroo godhaniifitti nullee akkuma nama kamuu akkuma isinii warra miidiyaa kanatti sooshaal miidiyaa irraa argine malee waamichi nu godhame tokko hin jiru. Piraayiveetiidhaan immoo xalayaadhaan nu waamanillee hin jiru jedhaniitti kan ibsanii. Egaa kun dhugumatti qoosaa guddaadha. Inni biraa asirratti marii kanarratti obbo Shimallis Abdiisaa kan dubbate waan baay'ee nama qaansise yookaan immoo nama saalfachiise tokko warri waggaa 50 fi marii biyyoolessaa jechaa ture har'a marii biyyoolessaa keenya nurratti gatanii jedhee dubbateeffatti jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Warri marii biyyoolessaa jedhanii mariin biyyoolessaa hunda hammataa haqa qabeessa
abu jedhan malee bilchiginnaan maqaa marii biyyoolessaatiif heera jijjiiruu yookaan immoo waa gochuu fi warra hin baane akka ta'e waan beekamuu fi namni dhugumaan loojikii yookaan pirinsipilii marii biyyoolessaatti amanu tokko marii biyyoolessaa osoo hin ta'in marii bilchiginnaa jechuun hin danda'ama. Marii bilchiginnaa isaanii jechuun hin danda'ama. Kan maal qabate warri kun namoota akkamiiti? Eenyu wajjin ta'anii warrumaayyuu yoo laalte warri kun warra harki isaanii dhiigaan laaqqame hattoota, saamtoota, Shimallis Abdiisaa fa'aa akkuma waliin beeknu simintoo jimaa dhoksaadhaan kan daldalu isaa akka piraayiveetii dhuunfatee kan akka barbaade godhu isaa qabeenya uummata akka barbaadanitti warra saamuu akkaawuntii dhuunfa irratti warri galfatu isaanii. Warri kuni paartii morkattoota Oromoo osoo hin ta'in ciginnaatu bilchiginnaa wajjin mari'ate gabaabumatti salphumatti jechuudha. Maaliif wantoota akka reefu kaasee paartilee suni eenyu fa'aa dura ta'an isaanii eenyu kan jedhee kaase suni isaanumatu isaa wajjin taa'e waan ta'eef kuni sobaa ajandaa abiyyi karaa nagaa nagaa jedha labsaa jedhee bocee bilchiginnaa naannoo Oromiyaatii fi naannoo Amaaraatti kenne malee kun dhugumatti ajandaa ofiisaaniitti uummatanii as ba'anis miti. Egaa kanuma wal qabatee dhimmi biraammooyyuu torbee darbe kana keessatti obbo Addisuu Araggaa leenjii miidiyaa jedhee namoota leenjisaati kan jiru. Miidiyaan kun immooyyuu waan tokko hojiirra oolchuudhaa fi akka leenjisaa kan jiran kan mul'atu. Innis maal inni seensa waloo kan jedhu lafa oolchu irratti gahee miidiyaa olaanaa ta'uu qaba. Bakki as iddoo biraa himu jechuudha. Maaliif seensa waloo afaan jedhasanii yeroo koree ajjeechaa yookaan immoo qoree nageenyaa tolfatanii namoota fixan sadarkaa Oromiyaa irraa kaasee hanga aanaatitti koree ajjeechaa san tolfatanii jedhanitti cinaadhaan paraalii caasaa miidiyaallee gad diriirfatan warra propaganda oofu jechuudha. Propaganda oofu yookaan immoo holola miidiyaa irratti oofuun isaanii dhaadheessuun amalootuma gurguddoo abbootii irree waan ta'eef kanatti itti fayyadan jechuudha. Uummanni osoo beela jiru beelli hin jirtu nuyi akka badhaadhofne jedhanii dhoofuudhaaf waan of qopheessa fakkaata. Inni biraan immoo qabxii dagatamuu hin qabne tokko warra raayyaa miidiyaa jedhanii yeroo darbe hundeessanii warri kun effektiivilii hojjechaa waan hin jirree fi ajandaa namni uumeef kaawuntar attaakii yookaan ofirraa deebisa malee namaaf ajandaa uumuu hin dandeenye jedhanii warra sanii gamaaggamanii yeroo gamaaggamanitti waan silaa isaanii barbaadan yookaan karoora isaanii sana waan hin hojjennee fi irra deebi'anii leenjii wanti kennamuuf kanaaf. Kunis kan ba'e masara mootummaa sanii kan ba'e kallattiin kan kaa'ame akka odeessa tokko tokko jedhutti odeessa qofaa osoo hin ta'in ifumattuuyyuu miidiyaa irratti ubaanii kan dubbisanii torbee darbe keessa Itoophiyaan pireesiin akka jedhetti Daani'eel Kibrati yeroo achirratti leenjii kennu haasa'uma wal fakkaataa Addisuu Araggaa Dirdawaatti leenjii bilchiginnaa Dirdawaa irratti miidiyaa irratti leenjii kenne ture kanuma babal'isee dubbate wanti biraa hin jiru jechuudha. Hololli damee yookaan immoo iyyuu meeshaa uummata ittiin burjaajessan addunyaa biratti immoo ittiin dhagahamuudhaaf horii barbaachaaf itti fayyadamu waan ta'eef kana cimsanii itti fayyadamuudhaaf leenjii akka kennaa jiranii kan asirraa hubannu. Egaan galatoo mijaalli moona yaada bal'aa qabxiilee lamaan irratti kaasettaa sanatti waan eeguun qabu dhimmoonni paartiilee maqaa paartiilee siyaasaa Oromiyaa keessa socho'aniin waltajjiin teessifamu Oromiyaa keessa qofatoo hin taane akkuma impaaritiitti naannolee cufaa keessatti geggeessaa kun immoo dimokiraatawaa gochuu fi maree biyyaalessaa keessatti jiru kun itti hirmaatanii maricha dimokiraatawaa gochuu hirmaana inkiluusivnesii sana yookiin immoo hirmaachisummaa sana agarsiisuudhaaf deddeemaa jiranidha. Jecha otoo du'u otoo namni buqqa'u yeroo paartiileen kun nageenya misooma naannolee keessatti deemaa jiru ni deeggarra jiran. Jarri kun egaa qallabi isaaniis oolmaan isaaniis masaraa fi mootummaa bulchiisa naannolee keessa waan ta'eef waan irraa eegnu hin qabnu. Gama kanaa wal qabsiisnee haasaa mataa bilchiginnaa Koloneel Abiyyi Ahmed sanbata duraa darbe dubbate irraa kaana qabxiilee jahan tokkos keessatti ilaaluu dandeenya. Milkaa'ina, dhimma lolaa, dhimma komishinii kanaa wal qabatee
umurii hooggantoota miseensota koomishinii kanaa akka sirni isaanii seenaa warra durii balleessuudhaaf hin deemne haalattiin bulchitoonni wal jijjiiraa dhufan itti waan hojii sana balleessan garuu bilisiginnaan immoo waan jiru achumatti qabee waan itti dabalamu qofa akkaataa inni itti hojjetuu fi bifa kana akkaataa itti deeme dhimma rifirandamii hidha alagabbaa'ii fi mootummaa ce'umsaa inni dubbatu kana haasaa isaatti hojii wal qabatu illee giddu gidduutti isin dhageessisuu dandeenya. Gama jalqabaatti yoo ilaalle impaartiin lolaan beekamtii seenaa lolaa qabna ida'amni isaa kasaaraadha kan jedhu kaase namni kun. Namni kun koloneeltichi TPLF jalatti guddate lola tokko dheegaafaa akka nama sigaree ilmee kee godhattee naannoo sana waraanni qeesaanii buufatee jiru gara waraanaatti deddeebi'uurraan kan ka'e namoota waraanaatti deddeebi'uurraan kan ka'e namoonni ofitti qabanii achirraan immoo gara loltummaatti waan tokko tokko erga tajaajileen booda gara loltummaatti deeme. Loltummaa leenjee loluu qofaa fi guyyaa guyyaatti ajjeefamuu, hidhuu, reebuu, dararuu, torchanii waan adda addaa geggeessaas ture. Waan kana keessatti barnoota amma kana waggaa 27 TPLF jala ture keessatti waan kana argaa seenaa darbe keessattis dhagee mooraa loltummaa keessattis waan dargii keessatti ture. Akkaataatti dargii keessatti TPLF dargiitti immoo itti barachaa dhiiga dhangalaasuu yakkoota garaagaraa san hunduma ofiis maal gochuu akka qabu paartiilee dhaabolee qabsoo hidhannoo geggeessan TPLF jalatti balleessisuudhaaf akkamiin akka deemaa ture maal akka hojjechaa turan osoo beeku hojjechaa osoo jiru as deebee immoo aangootti gaafa dhufu lola labsee komaandi poostii labsee oromiyaa irratti lola bobbaasee Tigraay keessatti lola jabaa addunyaa kanaa. Jedhamanii galmaan keessaa kun lola waraanni bilisummaa Oromoo geggeessaa jiru. Namoota baay'een itti dhume keessatti ofiisaatti kallattiidhaan hirmaachisee ofiisaatti ergee raawwatee arrasitoo keessa jiru ida'amni keenya kasaaraadha yoo jedhu ofii maal godhee namni kun lama lolarraa baratee ni ga'aa araaratu ta'aa jedhee warra qawwee hin qabnellee hidhamtoota qondaaltota kaafaa abaa'oo fa'aa hidhaman mana dhaati kan hin gadhiisne asii Senegaalii mana dhaati. Senegaal Afrikaa irraa mana dhaatii baasee mootummaan filannootti hirmaachisee filannoodhaan mo'atamee namuma kaleessa mootummichi hidhe deebee hidhaadhaa baasee immoo carraa filatamuu kenneef filannoo sanaan mo'ate aangoosaa karaa nagaa dabarsee itti kenne. Abiyyi Ahmediin ammoo maaltu nagaa buusuu isa dhorkee maaliif immoo osoo rakkoon nagaan akka hin uumamneef sababni ijoon isa ta'ee osoo jiru. Sanammoo akkuma kaleessaa balleessaa diigneerraa boojineerraa funaanaa jirraa jedhe isaan waa'een baasan balleeffaman malee hin ta'u ittiin jedhe akkuma moofiisaatti shoorti mamoriidhaa uummanni Itoophiyaa jedhe sana bu'uura godhate nama lola labsu abbaa duulaa waraanaa ta'uusaa innis otoo of beeku nus hawaasni osoo beeknu garuu immoo hawaasni Itoophiyaadhaa yaadannoo gabaabaa qabu. Short term memory ishee jettu qofarratti hundaa'ee sabicha tuffate kasaaraa lolaa sitti maa jechuudha. Namni kun kasaaraa lolaa miidhaa lolaa Tigraay hin deemi gaafadhu miidhaa lolaa Oromiyaa keessa deemitti gaafadhu warra lola kanaan miidhamaa jiran arra uummata amaaraa gaafadhu warra drooniidhaan tumamaa jiran namni arra masaraa taa'ee droonii sitti ergu miigii sitti ergu xiyyaarota waraanaaf loltoota aga kumaandoo rippaabilikaanitti sitti ergeessee ajjeessisaa jiru qeerratti harka sirraa muree arma sirraa mursiisee. Gogaa irraa si baasisaa jiru nagaa waa'ee araaraa gaafa dubbatu egaa inni beekee dubbate garuu waan nama saalfachiisudha jechuudha. Abiyyi Ahmed haa ta'u jedhee beekee nama goomsuu akka danda'u waan gochuu dandeessan hin qabdan siin jedhee akka gochaa jiru ni beeka. Arra garuu uummata miidhaa kana keessa jiruuf garuu beektaa miidhaa irratti miidhaa godaannisa jechuudha. Nama si ajjeesaa jirtu gaafa rakkoo keessatti akkaataa inni itti furamu siin kaa'een jechuudha. Kanaaf gama milkaa'ina isaa yoo ilaalle milkaa'ina barnootaan milkoomnee irraa hidhe. Uummata barattoota leenji sagalee yeroo ammaa barnoota irra hin jiran jedhee dhaabbanni idil addunyaa beeksisu barattoota. Akka waliigalaatti imbaasiin Ameerikaa parsantaa 33% dhiyaatantu mana barnootaa keessa hin jiru kan jedhu kan isaan baasan ibsa miliyoonii 9 duuba ba'e yoo furannee ilaalle. Kana keessatti milkoomnee irraa hidhe. Mee akkuma qabatamaatti Oromiyaa keessa nu jiraachaa jira
mana barnootaa itti barattoonni sirnaan baratan yoo magaalaa irra ta'e isayyuu arcaatii waliin fedhii dhabuu barattootaa nuffii sababa lolaan, sababa yeroo hundumaa dhokaasan, sababa okkoraa adda addaatiin muudii dhumti barnoota sammuu barattootaa keessaa dhabamu barattoonni barnoota xumuranii eebbifamanii naannoo hojii dhabaa ta'anii ta'uu fi seensi gara yuunivarsiitii taasifamu lakkoofsaan xiqqaa ta'uun abdii barattoonni barachuu isaanii xiqqeessee magaalaatti iyyuu xiqqaa ta'uusaa argaa jirra. Garuu baadiyyaatti ammoo sababa lolli guyya guyyaan geggeeffamuuf, sababa barataan keessatti du'uuf Waraana Bilisummaa Oromoo odeeffannoo laataa waan adda addaa jedhamuu fi barsiisaanis immoo qabamee hidhamuuf hin naqinaa jedhamuun manni barumsaa hedduun yoo xiqqaate fulbaana nama 1,000 yoo galmeesse walakkaadhaan drop-out godhanii mana barumsaa dhiisanii namni 500 isaa gad ta'an barnoota xumuru. Baadiyyaatti lakkoofsi kun yoo akka hin jirre qabatamaatti argaa jirra. Galmi irraa ka'ee rakkoo akka qabu jechuudha. Kanaaf barattoota nyaachisaa jirraa isa yeroo adda addaatti yeroo darbe jedhan tokko dhagaa turre beektaa. Finfinnee keessatti ta'uu mala haala relatiivilii naannolee hojii yoo wal bira qabamee ilaalame sochiin lolaa agas miti gama saayikoolojiitiin yoo jiraate irraan kana. Yaaddoon jiraa dhiibbaan olloota agas sulultaa buraayyuu jiru yaaddoon sunuma jira. Mootummaa humti deebisee bilisiginnaan namoota akka malee qabuun yaaddoon jira. Garuu mana barnootaa isa kamiidhaa nyaachisuu raawwachaa kan jiru baadiyyaa yookiin aanaalee keessatti 2015, 2016, 2017, 2016, 2017 waan kana bakkatti argaa turametu ture. Baruma EPRD'f waan akka makaroonii waan akka daakuu kan achumatti paakdi ta'ee dhufu amma baadiyyaa irra kun hin jiru. Kanaaf sana nyaachisnee miliyoona amma kana nyaachisne sun jedhan akkaataa itti deeggarsa gargaarsa argatan irraan kan hafe sun hin jiru. Barattootaan milkaa'ina argannee maalii kan jedhu kufaatii barattootaa, drop arcaatii barattootaa, fedhii barnoota irraa dhabuu barattootaa, qaala'insa jireenyaa akka waliigalaatti muudii humti sababa lolaatiin kan ka'e muudiin barnootaa fedhiin barattoonni maatiin eager ta'anii baay'ee fedhii horatanii barattoota mana barumsaatti oofuu baay'ee akkaan gadi bu'aadha. Qabatamaa waanta jechuudha. Kanaan milkoomneerra yoo jedhe tarii dippiloomaatonni, ministeeronni, caasaan bilisiginnaadhaa, Oromiyaa fi naannoleedhaa fi aga federaalaatti jiran manneen barnootaa seeftii qaban maybe American school or waan adda addaa achi keessa jiraniif biyya alaatti barsiisan sanaan madaalama. Yoo ta'e ta'e, yoo hin ta'inoo baadiyyaa keessatti wanni kun waan jiru miti. Qabatamaa har'a beeki barattoota kutaa jaha yeroo barnooti hunda wala ga'u jedhamee yeroomti barnootuma imaammata EPRD baasitti baranne dubbatan barataan kiiloomeetirii 1-2 mana barumsaa irraa deemee barachuun iyyuu rakkoodhaa. Qorannoon barnootaa kan agarsiisa. Muuxannoon biyyoota adda addaa kan agarsiisa. Kanaaf kiiloomeetirii 1 iyyuu fagaachuun qabu keessumaa daa'immaniif kan jedhutu dubbatamaa ture. Kanaaf naannootti dhiyootti yoo xiqqaate saatalaayit iskuulii illee ijaaranii fi kutaa 1-2 barataa 4 deemee yoo barate 6 kiiloomeetirii 1 isa akkana deemee yoo barate kutaa 8 ganda isaa keessatti jira. Garee irratti akka kanattiin hojjetamuuf yaaliin taasifame. Amma garuu barataa kutaa 6 deemsa sa'aatii 5 deemee akka inni aanaa irratti qormaata fudhatu. Barattoota kutaa waggaa 12-14 ministirii kan naannoo Oromiyaa akka fudhatan taasifamaa jira. Warri aanaarra jiranoo deemanii yuunivarsiitii keessatti akka godinaatti akka fudhatan taasifamaa jiru. Wal jira dhahamanii. Kanaaf haalli kun dhiibbaa guddaa barachuu barattootaa irratti uumaa jira. Fedhii kufaatii humti sun iyyuu, rakkoon humti sun iyyuu fedhii barachuu barattootaa irratti egaa kana mata duree kootee yoo deemte qorannoodhaafuus faaktar affeektiing wantoota barachuu barattootaa miidhan kufaatii kanaaf sababa ta'an yoo jette qorannoo hojjechuu dandeessa. Mata duree qorannoo sii ta'uu danda'a kun humti. Kanaaf egaa dhimma kanaa wal qabsiise rakkoo jiru keessatti kijiba sa'aasee waan jedhu sii kaasanii. Yaada mataa bilisiginnaa Abiy Ahmed gudunfaamaan yoo ilaalle hedduunsaa akkuma walitti tuqaa turree ejjennoo paartii isaanii ejjennoo mataa isaatii uummataaf ibsaa ture bifa lamaan. Tokko
guutummaatti akkaataa isaan barbaadaniin qofa akka deemu qabu. Lammaffaa immoo goyyoomsaa fakkeessii kan keessatti dhiyeesse akeekkachiisa kan keessatti kenne ta'uusaa agarra jechuudha. Egaan gama tokkoon paartiilee mormitootaa keessaa hafan warra akka kaafaaf ABO waggaa sadii dura gaafachaa turtan amma maaf keessaa haftan carraa tokkittiidha. Carraa kana keessaa yoo qoodan fudhattan ta'es kana iyyuu dhiisuu dandeenya kan jedhu akeekkachiisa laateera. Keessaan hafuun paartiilee kanaas hedduu akkasa dhukkubsee hedduu isa dallansiise raawwachuu dandeenya naannoo sanatti. Kan biraan referendamii gochuu dandeenya waan waliin galletti waan jiru kun ejjennoo paartichi hin qabneef referendamii yoo kan jedhu ta'ee gaaffiin Oromoodhaa gaaffiin ABO'n gaafachaa jiru bilisummaadhaan sabni haa bilisoomu gaaffiilee isaatti aanu immoo bilisa ta'ee hiree murteeffannaasaa ofiin haa murteeffatu kan jedhu. Kanaaf carraan banaa erga ta'e wanni walitti nama dhukaasuu wanti walitti nama lolchiisu hin jiru ture. Sanaaf banaa miti garuu jechuudha. Gaaffii yoo ka'ee, eessarraa yoo ka'ee, chuudhaaf dhiisuudhaaf qophiidha gaafa jedhu sun kijiba. Gaaffii inni fudhatu gaaffiin dhiyaate isa kami? Gaaffiin dhiyaate hedduu achi keessaa kan inni fudhate immoo isa kami? Gaaffii qabnaa isaaf gaaffiin ta'in, bilisiginnaadhaaf gaaffiin ta'in, ABO'nis, KFO'nis, paartiileen isa dura dhaabbachaa jiran kamiyyuu gaaffii qabnaa jedhan. Isaaf gaaffii miti ta'uu dhiisuu danda'a. Maan fudhatin? Dhiisuudhaaf nuti qophiidha. Maal dhiisin? Kanaan waan hin danda'amne waan gochuudhaaf bilisiginnaan hin feene barreeffama dubbisee waliigalee dhufee dubbate irraan kan hafe waan jiru waliigalatti yaada wal dhaa. Mee gama tokkoon ilaallume waama biyya madiitiin alatti haasaan bilisiginnaa cufti wal dhaa akka taaddasee caffoo dura bu'aan mana baree bakka bu'oota. Dhaabbileen dimookiraasii dhaabbilisa ta'uu qabu. Jedhee dubbate labsiin waa'ee dhumaa filannoo irratti boordii filannootti wal qabsiisee ba'ee TPLF'n akka hammatutti mijatee ba'ee isa irratti iddoo tokko tokkotti boordiin filannoo murteessuudhaaf aangoo bakka itti hin qabnetu jira. Kan biraan mokottu koomishiniin mirga namoomaa bilisiginnaamtuu gadi dhaabe hidhamtoonni siyaasaa haa gadhiifamanii warra kana maaraa dubbate. Hidhamtoota siyaasaa Oromoo kan qondaaltota ABO'dha. Manni murtii bilisa jedhee garuu hidhamaa jiranii. Dhiyeesse sana cufaaf deebiin hin jiru. Asiin tokko kana gaafata. Asiin immoo qaamni mootummaa aangoo laanaa qaba jedhu paarlaamaanii bilisa ta'uu qabuu jedha. Lafarratti immoo hin jiru. Lafarratti immoo wanti tokko hin jiru. Siidha. Si qaba. Hoogganaa paartii IZMA duraanii akkamittiin akka poolisoonni hidhan. Finfinnee keessatti poolisiin idileetiin alatti poolisiin siviiliidhaan deemu. Lakkoofsa uummataatiin gituu danda'a jedhama Finfinnee keessatti. Kan siviiliidhaan deemu uffata waraanaan uffanne kan si qabuusaa qofa argitu. Kanaaf akka waliigalaatti impaayireettii keessatti rakkoodhaa haasaan isaaniif gochi isaanii waliin simuu harki isaaniif yaadni isaanii akkuma duraatii akkuma wantoonni adurree gaafachuudhatte adurreen eegeetti raafnaan jette sana isaa waliigalatti haala kana keessa jiru. Mee naannoo tola ooltummaatii fi daldala siyaasaatiin waan wal qabate irraa tuqiiti yaada jirutti dabala. Waan biqilaa dhaabuu tola ooltummaadhaan namoota walitti qabuu dhimma kanaan miidiyaadhaan agarsiisu gabaasa isaan dhiyeessanii siyaasa irraa hojjetamaa jiru wal qabsiisi. Ayyee osoo achiin darbin duratti wani afran tokko irratti akka mari'achuuf jiranii odeessi dhufaati kan jiru keessa isaaniitti kan arganne. Gaafii abbaa biyyummaa Finfinneetiin wal qabatu akka ajandaatitti ka'ama jedhama. Inni biraammooyyuu gaafii Finfinneen handhuura kiyya jedhee Oromoon gaafatu ilmaan isaa dargaggoon qeerroon meeqa irratti dhume naannoo taasisu akka ajandaatitti. Dhimmi biraammooyyuu dhimma alaabaati. Kana diteeli isaa keessa seennu namni alaabaadhaaf qabsaa hin jiru namu alaabaa mataa isaa qabaa eenyu akka ta'e fakkeenyaafi alaabaan adda bilisummaa Oromoo. Marii kamiif hin dhiyaatu? Maaliif? Aanaa si murteessan waan hin taaneef jechuudha. Wantoota akkanaa kana jirani. Dhimmi biraammooyyuu gaafii heera biyyattii jijjiiruu kunniin kuni marii biyyoolessaa kana keessatti ajandaa mariiti jedhameeti kan eeggamu. Manuma isaanii keessatti mari'atanii warri wajjin maratullee isaanii waan ta'eef itti bahiinsa isaammooyyuu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya jala buunee hordofnee kan isin biraan geenyu ta'a. Isa qabxii ati jette waa'ee tola ooltummaa fi biqiltuu dhaabuu kan jedhu
dhimmi kuni haarawaa miti. Kanaan dura sirruma deddeebi'aati kan turanii egaa bilchiginnaan akka meeshaatti asiin tola ooltummaa mana Finfinnee keessa mana tokko nama biraati jiiskaa kan biraa immoo dirooniidhaan ibiddaan mana uummataa gubaa uummata ajjeesaa jumlaan ilmaan isaa mana hidhaatti guuraa ilma ajjeesee haadha reef dhorgachuuni gochi isaanii kan osoo jiru tola ooltummaa hojii fakkeessi hojjetanii kuni bifa lamaan laalamuu danda'a. Tokkoffaa uummata rakkoon yookaan immoo iddoo wanti kun hin geenye uummata ittiin burjaajessuudhaaf ittiin aangoo teessoo ofiitirra bulchuudhaaf waan tolfa fakkaata. Inni lammaffaa immoo hawaasa idil addunyaa gowwoomsanii maallaqa ittiin fudhachuudhaaf maaliif hojiin tola ooltummaa kun akka intarnaashinaal istaandardiitti waan ta'eef namni koloneel Abiy Ahmed kun waan hojjetu hin beeku guyyaa garii protokoolii mootummaa gadhiisetti iddoo ijoollee kophee qulqulleessitu dhaqee dibsiifatee fakkeessa 10,000 kenneefiti biraa kan deemaa kan ture kan argine. Kanaafu fakkeessima isaan duraan baratan malee kun wanta haarawa yookaan immoo iyyuu biyya kanatti jijjiirama fide osoo dhiigni ilma namaa dhangala'u osoo daa'imman beelan dhumaa jiranii sababa qoricha dhabuutiin osoo impaayira kana keessatti namni dhumaa jiru mee yoo laalle ta'e dhuguma uummata nama yaadu yoo ta'e loltoota isaa uummata keessaa guuree kaambitti maal hirarre. Lammaffaa immoo iyyuu bakka waraanni hin jirretti meeshaa waraanaa gurguddaa akaa humna qilleensaa kan akka dirooniin fakkeenyaaf torbee darbe keessa horroo guduruutti kufte dhiyeenya kun kufte kuni saatalaayitiidhaa waa achi ilaaluu dhaite moo maal hojjechuu dhaite? Gabaabaa uummata balleessuuf deemte wanti biraa wanti tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Kanaafuu asiin uummata balleessaa asiin immoo iyyuu hojii tola ooltummaati jedhanii olii gad deemuun kuni siyaasa rakasa siyaasa kufa kan kiiloo hin kaafne akka ta'etu natti mul'ata. Jaaldaandii ayyee egaan waan hedduu ifa ta'uu kaastee egaa bilchiginnaan akka waliigalaatti ajandaa sanas kan qopheeffate namas kan hirmaachise ajandaa achirratti fakkeenyaafi ajandaa adda baasu jedhanii isaan qopheeffatan kanattis ajandaan dhiyaatu namootuma bilchiginnaatu dhiyeessa. Waanuma ka'uu qabu yaadonni adda addaa akaan waan ofiisaati waan TPLF lafa kaa'e sana ajijjiiramu jedhee barbaadu karaa kan biraa meeshaa jara kanatti fayyadamee dhiyeeffata. Waan impaayitii keessattis immoo rakkoo kiyyaa bulchiinsa kiyyaatti rakkoodhaa waliin jireenya sabootaa seenaa aadaa akkaataatti saboonni wal hubatan kana jijjiiramuu qaba jedhanii isaan yaadan hayyoonni isaanii sadarkaa isaaniitti yaadan yoo jiraatu gaaffii godhanii fidu. Kan hojjechaa jiru isaan. Kanaaf dhimma kana hawaasa hubachuu qaba. Gama tola ooltummaatti yoo ilaalle yuunivarsiitii keessatti osoo namne xalayaan ba'ee tola ooltummaa gannaatii fi galmaa'aa leenjii immoo eessatti fudhatu? Raayyaa ittisaatu leenjii kennaaf. Raayyaa ittisaan leenjii kennaaf tola ooltummaadhaaf bobbaas. Raayyaan ittisa impaayiritti gartokkeen ilaalcha tokkittii qabu bilchiginnaa jiraachisuudhaaf deemu dhaloota sabaa bor akka waliigalaatti ilaalcha siyaasaa amantii gosaatiin ala ijaaramee saba fayyaduu danda'a jedhame akka mataa isaatitti oomishachuudhaa fi leenjii kennuufii barbaada. Leenjii inni kennuun maali? Tola ooltummaa isaan jedhan kun Finfinnee keessatti torbee darbe gaa argiteetta Araritti akkas Jijjigaatti akkas pirezidaantiin Benishaangul akkas torbee darbe kaasee waa'e pirezidaantiin Benishaangul kana godhe kanuma Oromiyaa keessatti akkas Adaanicha Abeebee kaabineen seessanuma hojjetanii suuraa ka'an har'aa manni dagamitti gubachaa jiru kan eenyuuti? Manni warra jaarsoo kuyyuutti gubachaa jiru kan eenyuuti? Abuunaatti inni gubachaa jiru kan eenyuuti? Muneessaatti, Adaabbaatti inni gubachaa jiru kan eenyuuti? Gindabaratti, Jalduutti kan gubachaa jiru? Dugdaatti, Boosatitti, Fantaalleetti inni gubatu kan eenyuuti? Kan Oromooti bini isa kamiin ijaaranii, isa kamiin diiguu, isa kam jalaa saamanii, isa kamiitiif qarshii 10,000 laatu, isa kamiitiif koondominiyeemii mana bantee furtuutitti laatu, isa kamiin immoo manaaf qabeenya isaa walitti gubdu? Nama miila lamaan deemu ayyajjeesi horii miila afurii qaladhu nyaadhu qabeenya tajaajila kennu immoo saamii deebii. Komaandi poostii akkasii nama irratti labsitee asiin immoo tola ooltummaa jettee innat hojjettu mana tokko lama mana sadii afur ati suphitee namoota 20-30 waan isaan nyaatan laattee fi namoota miiliyoonii 20 gargaarsa barbaadan namoota kumootaan manni jalaa gubatee
bakka bu'uu tasuman danda'u. Bilchinaan murna baay'ee rakkisa. Murna ofiisaati balleessee ofii nagaa godhee of eessuu barbaadu akkas jechuudha. Chaayinaa fudhadhu ilaali. Eengaddaa kibxata eengaddaa Tiananmen bakka sanatti uummanni Chaayinaadhaa kanneen deeggartoota dimokiraasii ta'an mootummaa kooministii morman hedduu isaanii mormiidhaaf achitti ba'an taankiin osoo namni gadi baasee dhabama godheen ajjeese hin fixeen. Namni tokko taankii fuuldura dhaabbate qofaasaa yeroo inni mormii agarsiisu ni mul'ata. Waggaa 35 illee dhumaatii namootaa sanaa akka namoonni ba'anii ifaa ifatti hin kabajanne yeroo itti Chaayinaan ukkaamsitu argaa turre. Itoophiyaa keessattis wanni fakkeessiin guddina jedhamee himamu jalaan garuu mirgi namootaa faayidaan namootaa hundumtuu ukkaanfamaa jijjiiramni guddina isaan jedhan tokkittiin karaa bilchiginnaan yookiin qaamni aangoorra jiru ittiin dhiyeessu qofa akka ta'e nama agarsiisa jechuudha. Jarri kun seenaa abbootii isaanii hedduu fayyadaman warra kanaan dura turan fayyadamaa turanii arras impaayiritti keessatti fayyadamaa jiru waan ta'eef. Kanaaf iyyuu bilchiginnaa irraa waan qaaniiti. Siyaasa miidiyaa yoo hojjetate irraan kan hafe manni Oromoodhaa gubachaa jiru. Waraana bilisummaa Oromoo deeggere yakka yoo jette sirrii silas shororkeessaa jettee seeraan ala qaama sirrii tokko baafatte nama sana hojii wal argite mana gubuu maal barbaachise qabdee hidhuu manedhaa qabda silaa hidhuun aadaa keeti maaliif lubbuu tokko ajjeesta? Maaliif akka isaan du'an goota? Maaliif akka isaan manni jalaa gubatan goota? Maaliif qabeenya isaanii saamta? Isa kana tola ooltummaa hojjetta akka kanattiin nama iyyoomsite gadoomsite uummanni akka inni jireenya gadadoo keessa jiraatu taasiste kanattitu tola ooltummaadha jechuudha. Bilchiginnaa karoo turree ejjennoo paartii isaanii ejjennoo mataa isaatii uummataaf ibsaa ture bifa lamaan tokko guutummaatti akkaataa isaan barbaadaniin qofa akka deemu qabu lammaffaa immoo goyyoomsaa fakkeessii kan keessatti dhiyeesse akeekkachiisa kan keessatti kenne ta'uusaa agarra jechuudha. Egaan gama tokkoon paartiilee mormitootaa keessaa afan warra akka kaafaaf abaa'oo waggaa 3 dura gaafachaa turtan amma maaf keessaa haftan carraa tokkittiidha. Carraa kana keessaa yoo qoodan fudhattan ta'es kana dhiisuu dandeenya kan jedhu akeekkachiisa laateera. Keessaa hafuun paartiilee kanaas hedduu akkasa dhukkubse hedduu isa dallansiise raawwachuu dandeenya naannoo sanatti. Kan biraan referendamii gochuu dandeenya waan waliin galletti waan jiru kun ejjennoo paartichii hin qabneef. Referendamii yoo kan jedhu ta'e gaaffiin Oromoodhaa gaaffiin ABO'n gaafachaa jiru bilisummaadhaan sabni haa bilisoomu gaaffiilee isaatti aanu immoo bilisa ta'ee hiree murteeffannaa isaa ofiin haa murteeffatu kan jedhu. Kanaaf carraan banaa erga ta'e wanni walitti nama dhukaasu wanti walitti nama lolchiisu hin jiru ture sanaaf banaa miti garuu jechuudha. Gaaffii yoo ka'e eessarraa yoo ka'e chuudhaaf dhiisuudhaaf qophiidha gaafa jedhu sun kijiba. Gaaffii inni fudhatu gaaffiin dhiyaate isa kami? Gaaffiin dhiyaate hedduu achi keessaa kan inni fudhate immoo isa kami? Gaaffii qabnaa isaaf gaaffiin ta'in, bilchiginnaadhaaf gaaffiin ta'in, ABO'nis, KFO'nis, paartiileen isa dura dhaabbachaa jiran kamiyyuu gaaffii qabnaa jedhan. Isaaf gaaffii miti ta'uu dhiisuu danda'a. Maan fudhatin dhiisuudhaaf nuti qophiidha. Maan dhiisin kanaan waan hin danda'amne waan gochuudhaaf bilchiginnaan hin feene. Barreeffama dubbisee waliigalee dhufee dubbate irraan kan hafe waan jiru waliigalatti yaada wal'aa. Mee gam tokkoon ilaallume waama biyya madiitiin alatti haasaan bilchiginnaa cufti wal'aa akka Taaddasee Caffoo dura bu'aan mana maree bakka bu'oota dhaabbileen dimokiraasii dhaabbilisa ta'uu qabu jedhee dubbate. Labsiin waa'ee dhumaa filannoo irratti boordii filannootti wal qabsiisee ba'e TPLF'n akka hammatutti mijatee ba'e. Isa irratti iddoo tokko tokkotti boordiin filannoo murteessuudhaaf aangoo bakka itti hin qabnetu jira. Kan biraan mokottu koomishiniin mirga namoomaa bilchiginnaamtuu gadi dhaabe hidhamtoonni siyaasaa haa gadhiifamanii warra kana maaraa dubbate waa'ee Kiristaan Taaddaleefa. Achi darbee immoo ilaali boordiin filannoo dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromoo kan qondaaltota ABO'dha. Manni murtii bilisa jedhee garuu hidhamaa jiranii dhiyeesse sana cufaaf deebiin jiru. Asiin tokko kana gaafata. Asiin immoo qaamni mootummaa aangoo olaanaa qaba jedhu paarlaamaanii bilisa ta'uu qabu jedha. Lafarratti immoo hin jiru. Lafarratti immoo wanti tokko hin jiru. Si qaba.
ogana partii izema durani akamittin akka polisoni idan finfinne kesati polisin idiretin alati polisin sivili andemu lakoso ummatatin gitu denda jedama finfinne kesati kan sivili andemu ufata warana nufan kan siqabu saqo fargitu kanaf akko legalatin partii kesati rakko da asan sani gochi sani walin simu arki sani yaani sani akkuma durati akkuma antoni adure gafachudatte adure negetira nanjette sana isawo ligalatti ala kana kesa jiru me nanno tolo ultumati fi daldala siyasa ti wawal qabate ratukiti yada jirutti dabala wambikla dabu tolo ultumada nina moto ulitti qabu imma kana media dan agarsisu gabasa sandi sani siyasa rawjitama jiru wal qabsisi aye oso wachin darbin duratti wan harra bilziginan karora qabatte imma mare biyolesa oromia kanettin dente agenda kanena ka kasawin camadafa agenda mari godatani itdema jirani odesi nanna wasani dufajiru qabtiwani afranto korata kamari achu jirani odesi dufati kanjiru keso saniti ka arganne gafi abba biyuma finfinneti wal qabatu akka agenda titi ka amajedama inni biramoyu gafi finfinnen han urakiya jere oromon gafatu ilmane sa dargaggon qero megaratume nanno tasisu akka agenda titi inni biramoyu imma alabati kana detail sa ke senu namni alabada fo qabsa unjiru namu alaba mata isa qaba enyo kata fakenya fi alaban adabil summa oromo mari kami fundiat malif yana si murte sani wan intane vjechuda wantota akkana kana jirani dimmi biramoyu gafi hera biyatti jijjiru kunnin kuni mari biyolesa kana kesatti agenda mariti jedameti kan egamu manosani kesatti mariatani worri wojimmaratulle sani wantevi ittibain sasamoyu dagefatota fi dawatota kenya jalabune ordone anesim birangenyu taa isa qabti atijette wa e tola oltumma fi biqiltu dabu kanjeru dimmi kuni harawa miti kanandura si rumade debiati kanturani ega bilsiginnane akameshatti asin tola oltumma mana finfinne ke samana tokkona mabirati jiska kambiramo droni dan ibiddan mana ummata guba ummata ajjesa jumlan ilmanisa mana hidati gura ilma ajjese hadaref urgachuni gochi sani kana sojiru tola oltumma hoji fakkese ojetani kuni bifa allama allamu danda tokofa ummata rakkoni okan immo eddo wanti kuni ngenye ummata tim burjaje sudafi tim ango teso fitra bulchudafi wantolfa fakkata inni lama famo hawasa idila dunya gowonsani mallaka tim fudachudafi malifi hojin tola oltumma kuni akka international standard tiramantefi namni kolonel abiy amar kuni wano jetumbe guya gari protokoli motumma gaddiseti eddo jolle kobe kulkulestu dake dipsifate fakkesa kuma kulan kenne fiti bira kan dema kan ture kan argine kanafu fakkesi mesan duran barata male kuni wanta hara wa yokan moyu biya kanat jijjirama fide osodi ilmi digni ilmana ma dangalau oso daiman belan umajirani sabab qoricha dabutin oso impaira kana kesa tinamni umajiru mehola letae uguma ummata na yadote loltota sa ummata kesa gure kami timar irar lamma fa moyu bakka waran ninjiretti mesha warana gurgudda aka humne qillensa kanaka drone fa kenya fi torbe darbe kesa korro gudurutti kufterenya kun kufte kuni satellite tida wa achilalu daitemo malo jechu daite gababa ummata ballesuf demte wanti biran tokoyu hinjiru jechu da kanafu asin ummata ballesa asini moyu hoji tola oltummaati jedani oligaddemun kuni siyasa rakasa siyasa kufa kan kilo hinkabne akkataetu natti mulata jaldandi aye egan waneddu ifata ukaste ga bilsiginnan akoli galati agenda sanas kan qopefate namas kan irmaachise agenda achiratti fakkenya fi agenda addabasu jedani san qopefatan kanatti si waan ofiisaati waan TPLF lafa kaa'e sana ajijjiiramu jedhee barbaadu karaa kan biraa
Meesha jara kanat fayyadametu eeffata. Jara kanatti fayyadamee eeffata. Waan impaayitii keessattis immoo rakkoo kiyyaa, bulchiinsa kiyyaatti rakkoodhaa, waliin jireenya sabootaa, seenaa, aadaa, akkaataatti saboonni wal hubatan kana jijjiiramuu qaba jedhanii isaan yaadan, hayyoonni isaanii sadarkaa isaaniitti yaadan yoo jiraatu gaaffii godhanii fidu. Kan hojjechaa jiru isaan. Kanaaf dhimma kana hawaasa hubachuu qaba. Gama tola ooltummaatti yoo ilaalle, yuunivarsiitii keessatti osoo namne xalayaan ba'ee tola ooltummaa gannaatii fi galmaa'aa leenjii immoo eessatti fudhatu? Raayyaa ittisaatu leenjii kennaaf. Raayyaa ittisaan leenjii kennaafi tola ooltummaadhaaf bobbaasa. Raayyaan ittisa impaayitii gartokkeen ilaalcha tokkittii qabu bilisiginnaa jiraachisuudhaaf deemu dhaloota sabaa bor akka waliigalaatti ilaalcha siyaasaa amantii gosaatiin ala ijaarame saba fayyaduu danda'a jedhame akka mataa isaatitti oomishachuudhaafi leenjii kennuufii barbaada. Leenjii inni kennuun maali? Tola ooltummaa isaan jedhan kun Finfinnee keessatti torbee darbe gaa argiteetta Araritti akkas Jijjigaatti akkas pirezidaantiin Benishaangul akkas torbee darbe kaasee waa'e pirezidaantiin Benishaangul kana godhe kanuma Oromiyaa keessatti akkas Adaanicha Abeebee kaabineense sanuma hojjetanii suuraa ka'an har'aa manni dagamitti gubachaa jiru kan eenyuuti? Manni warra jaarsoo kuyyuutti gubachaa jiru kan eenyuuti? Abuunaatti inni gubachaa jiru kan eenyuuti? Muneessaatti, Adaabbaatti inni gubachaa jiru kan eenyuuti? Gindabaratti, Jalduutti kan gubachaa jiru? Dugdaatti, Boosatitti, Fantaalleetti inni gubatu kan eenyuuti? Kan Oromooti bini? Isa kamiin ijaaranii, isa kamiin diiguu, isa kam jalaa saamanii, isa kamiitiif qarshii 10,000 laatu, isa kamiitiif koondominiyeemii mana bantee furtuutitti laatu, isa kamiin immoo manaaf qabeenya isaa walitti gubdu? Nama miila lamaan deemu ayyajjeesi, horii miila afurii qaladhu nyaadhu, qabeenya tajaajila kennu immoo saamii deebii. Komaandi poostii akkasii nama irratti labsitee asiin immoo tola ooltummaa jettee innatu hojjettu mana 1-2 mana 3-4 ati suphitee namoota 20-30 waan isaan nyaatan laattee fi namoota miiliyoonii 20 gargaarsa barbaadan namoota kumootaan manni jalaa gubate bakka bu'uu tasuman danda'u. Bilisiginnaan murna baay'ee rakkisaa. Murna ofiisaati balleessee ofii nagaa godhee of dhiyeessuu barbaadu akkas jechuudha. Chaayinaa fudhadhu ilaali. Eengaddaa kibxata eengaddaa Tiananmen bakka sanatti uummanni chaayinaadhaa kanneen deeggartoota dimokiraasii ta'an mootummaa kooministii morman hedduu isaanii mormiidhaaf achitti ba'an taankiin osoo namni gadi baasee dhabama godhee hin ajjeese hin fixeen. Namni tokko taankii fuuldura dhaabbatee qofaasaa yeroo inni mormii agarsiisu ni mul'ata. Waggaa 35 illee dhumaatii namootaa sanaa akka namoonni ba'anii ifaa ifatti hin kabajanne yeroo itti chaayinaan ukkaamsitu argaa turre. Itoophiyaa keessattis wanni fakkeessiin guddina jedhamee himamu jalaan garuu mirgi namootaa, faayidaan namootaa hundumtuu ukkaanfama. Jijjiiramni guddina isaan jedhan tokkittiin karaa bilisiginnaan yookiin qaamni aangoo irra jiru ittiin dhiyeessu qofa akka ta'e nama agarsiisa jechuudha. Jarri kun seenaa abbootii isaanii hedduu fayyadaman warra kanaan dura turan fayyadamaa turanii har'as impaayitii keessatti fayyadamaa jiru waan ta'eef. Kanaafiyyuu bilisiginnaa irraa waan qaaniiti. Siyaasa miidiyaa yoo hojjetate irraan kan hafe manni Oromoodhaa gubachaa jiru. Waraana bilisummaa Oromoo deeggere yakka yoo jette sirrii silas shororkeessaa jettee seeraan ala qaama sirrii tokko baafatte nama sana hojii wal argite mana gubuu maal barbaachise qabdee hidhuu manedhaa qabda sila hidhuun aadaa keeti. Maaliif lubbuu tokko ajjeesta? Maaliif akka isaan du'an goota? Maaliif akka isaan manni jalaa gubatan goota? Maaliif qabeenya isaanii saamta? Isa kana tola ooltummaa hojjetta akka kanatti nama iyyoomsitee gadoomsitee uummanni akka inni jireenya gadadoo keessa jiraatu taasiste kanattituu tola ooltummaadha jechuudha. Bilisiginnaa karoora diinagdee Oromoodhaa isa tokko ol kaastee akka bilisiginnaa gargaaruu danda'utti guddistee qabeenya akka horatu gochuu kaafe isa gadi bilisiginnaatti warra hin amanne immoo diinagdee harkaa rukuttee dadhabsitee raatessitee akkanumaan jireenya isaa jibbee harka afaanitti ni danda'e akka jiraatu gochuu karoorfatee deemu waa'ee tola ooltummaa gaafa haasawu nama qaanessaa jechuudha. Tarii namoonni sun hundumtuu dhoqqee diigan, namoonni sun hundumtuu dagalee irraa harkisan dirgoodhaan ba'an. Jarri kun garuu uummata bakka hin bu'an jechuuf jedheeni. Biqilaa dhaabuu biileena amma kana dhaabne ittiin baankii addunyaa iyyuu go'omsee maallaqa barbaadu Faransaay irratti dubbate
indanda amnef argachu indandeenye maallaqa san dubai ti cop 28 waltaji climate change di ate keesatti mileena makana daamne jeren dubbatanis projecti ta kokofa argatan kenan garu aga projecti ja argat lakkoosa garu ethiopia tu eddu imata sababni mal namir ka fudatenju soba fact checking jiru isakanaachu kama kana yo ilalte kenyan karora sirri pakenya bikila dabu ethiopia keesatti darginis deemsaature baaye deemsaature senara mallasanis adeemsaature ergesi mallas parke danis lafa qabani gochaaturan qabatamaatti eegumsa adabu male abbootiin unfas barasana eddusa daban naanuma webeegnut bebeegnulle inuma jira kantipelf alika binsa mirgana momasa akajirutite miidda sangegeesan akajirutite sanu yo kana madalame namu himudanda abiye madwana ara kadan fidenjiru lakosma qofa baayise addunya atu malaka fakkatu goyomsu malaka fakkatu beka addunya yero cufayu wora nageenya sietif wora westernitif jiratan wora diatif jiratan cina waani san jedaman jedanu cufafiyu malaka kalatu waanu bate ergamefi waambeku basasefi waambeku isakanada kayinitti malaka gurachu barbaade afrika kesatti namumti dimakana waambik lotaratti durse jete jerame Thomas Sankarati jechuuni dandaama ida seenansa naanno gammojumma hirisu lafaloni lafabik lota daaban addabaase ratto jechuu keesatti keenati yo deebite ilaal wagga kudan keesatti bileeni kudashan karorfatte ethiopiaan mo bileeni shantababe bileeni kudashan karorfatte achi keesa perir waggaati bileeni tokko tuqashan namni keenya tokko waggaati bikila soddoma aabek guddisu dandoot population isana yo ilaalame aagana tiin karorfame garu indiin wor lakkoofsa ummata amma kana qabu guyyaa tokko tirkordo jetame jedame lakkoofsa Ethiopiaan imatte kana sila indii dagani karorru jiru akkana ma dhuunfaatti immoo nama kaanaada tokko sagant kani rekordi dadamu kan indiiti Ethiopiaan garu rekordi hojjenni jette biyya keessa afarsiti eessat situation roomii dha hordofnaa eessa finfinnee keessa dhaabee qofachuudha finfinnee keessa biileenii dhaan eessa dhaabdaa biqilaan biileenii liin dhaabamu bosonni Amaazoon faa kun hektaara meeqa uwwiseetu biqiloonni biileenii namni kun Itoophiyaa keessaa eessa dhaabamaa lafti namni irra jiraatu qonnaan maali kan jettu cufa egaa kaalkuleet gochuun danda'anii short memoriidha ikoonoomistoonni hayyoonni ikoonoomistoonni Itoophiyaa kana abbootii qabeenyaa riil isteetii keessan qabeenya keessan qoratanii dooktara piroofeesara ta'uttiin eebbifamu malee konkolaataa siin qabanii mana siin qaban namni jedhee gadi tuffatu ayyuu waan kana qoratee dhugaa baasus jira jedhee waan hin yaanneef uummata goomsaa kanarraan kanafi gammoojummaa hir'isuun eenyuyyuu mootummaan kamiyyuu abaaboonis aangootti yoo dhufe kana cimsee irratti hojjetu garuu gooyyoomsaa akkasiitiin miti soba lakkoofsa soba agarte waggaa shan kana keessatti maaltu hojjete waggaa shan waggaa jaannaan goora turetti avukaadoon osoo dhaabame nyaatame ijisaayyuu gurgurameera avukaadoon mangoon illee agartee jechuun qonnaan bulaa keessatti guddanne waggaa waggaan ittiin guddatu illee inuma quba qabna giraaviillaas haa ta'u gaattiraas haa ta'u waggaa kana keessatti eessa akka ga'u kanneen sadarkaa muramanii xaawulaan isaa irraa qophaa'uu malanii illee jiraachuu danda'u kanneen dagalee utubaa manaa kan mana baatan ta'uu danda'an manneen lafa barbaachisootti jechuudha lafa dhoqqeetii fi lafuma dhagaatee iyyuu kan irra galu kan qorqorroo baatutti yoo hin dogoggoruu baadhe inuma keessatti guddanne lafa biraatti hin dhumne kanaaf wanki jibaa hojjetu aanaama keessa naannoomne keessatti numti iyyuu aanaama waraanni bilisummaa oromoo keessa naanna'aa tureef jiru keessatti lakkoofsa meeqatu dhaabame magaalaa aanaa keessatti iyyuu aga dhaabamte ganda tokko ganda lama ganda sadii ganda afur ganda shaniif jaha kan qaban godina isaan keessatti achi keessatti qofa waan dhaabame iyyuu quba qabna sanaan ala waan hin jirre keessatti lakkoofsi sun dhufuun kijiba isaanii agarsiisa jechuuf jedheeni mee gabaabinaan ganna kanas isa kanaaf deemu kun uummata keenya goggoogaan goomsuu barattoonni immoo akka isaanii waan biraa keessan seenne bara dhufu yeroo yuunivarsiitiitti deebi'an naannoo isaaniitti rakkoo arganii deebi'an kana fuudhanii deebi'anii barattoonni wal ga'ee mari'ate okkora biraa akka hin kaasneef ilaalcha isaanii sanatti fe'anii jijjiirama suuta suuta rakkoo oromoo furra amma kana qabanneerra itti aanee kana goona jedhanii barattoota kana goyyoomsuudhaan
ilaalcha hojii ilaalcha jijjiiru hojii biizii gochuutti yoo xiyyeeffanne jedhan wayya. Kanammoo dubbatan kanammoo manni keenya hubachuu qabaan jira. Mee gara kaaba impaayirattiif haala diigamuu seeratti gabaabsi kaasi waan gaanfa Afrikaa kaasneetu qophii keenya nagaadhaan mannee goolabna. Ayyee jaaldaandi galatoomii waa'ee Oromiyaas kaasnee waa'ee impaayirattii saga tokkorraa erga dubbannee kaabi impaayirattii kunis maalif impaayira tokko keessa cunqurfamnee waliin jirra waan ta'eef saboota biraa wajjinillee naanna'ee ummanni hunduu impaayira kana keessa jiraatu sirna kanaan dararamaa jira waan ta'eef rakkoolee naannawa san jiru yookaan immoo naannawa gara kaabaa kana jiranii naannoo Amaaraa fi Tigraay keessa naannoon Amaaraa akkuma duraanuu beeknu ergaa hiidhannoo hiikkachiisuu humna addaa naannoo Amaaraa jedhamee lolatti seename asitti gara waggaa tokko kan ga'uu fi lola hamaatu deebifamaa kan jiru caasan isaa guutumaan guututti naannoo sanii diigameeti kan jiru yeroo ammaa kana. Kana malees loltoonni dhalootaan Amaaraatan humna addaa sirna ganuudhaan garasitti deemaa kan jiranii caasaan mootummaa wanni jedhu miidiyaa qofarra jira lafarra hin jiru jechuudha. Inni biraa immoo dargaggoota yookaan immoo daa'imman dhiheenya kana moonaa waraanatti guuranii gareedha walqindeessanii aga shantamaatiin badaati kan jiranii akka odeessa naannoo sanirraa bahaa jirutti yookaan odeessi naannoo sanirraa dhufaa jiru akkas mul'isaa. Inni biraa immoo iyyuu ajandaa wal fakkaataa bilxiginnaa naannoo Oromiyaatii fi Amaaraatti kenname tokko jira. Akka waan ofii nagaa fedhaniititti maal jedhee dubbatee Addisu Araggaa Kabbadaa pirezidaantiin naannoo Amaaraa waamicha muummichi ministeeraa isiin godhe fudhattanii akka galtan jedheen gaafate kaleessa jechuudha. Asoo deebite immoo Shimallis Abdiisaatis haasaa wal fakkaataa the same thing nagaha nagaha jecha jedhan kana ajandaa gubbaadha. Inni bilbila takkittiidhaan qofa waan akkanaa dubbadha. Koot godhee osoo jecha isaa irra deebi'aniitu dubbachaa kan jiran kan mul'atu. Balleessineen achis hin jirti naannoo Oromiyaa keessa hinuma jirti garuu qabatamatti dheengadda kana qofa naannoo Dasseetti Waldiyaatti hooggantoota bilxiginnaa naannoo Oromiyaa hooggantoota olaanaa tudhumee nama jaha bakka tokkotti iddoo tokkotti jechuudha. Kanaafi guyyaa tokko keessatti Bahardaar Gondor Gojjam keessatti halkan kaambii waraanaa yookaan immoo moonaa waraanaati irratti boombiin osoo dhukoyin bulee hin beeku kanammoo eenyutu raawwata warra achi qaama raawwatu beeka waan ta'eef rakkoo hamaatu deemaa gidduu kana keessatti immoo uummanni nagaatis miidhamaa jira. Kuni kanaan wal qabate osoo jiru gama kaaba impaayirattii gama Tigraayis wanti jiru TPLF fi tibba kana beekamtii boordii filannoo biyyaalessa bilxiginnaa bulchitu irraa argattee jirti. Kun immoo seenaa impaayirattii keessatti jijjiirama fidaa jennee TPLF fi bilxiginnaan waan bu'uuraa waliin galchine tokko kan hundi keenya beeknu tokko lafa jira jechuudha. Innis maaliif aayidoolojii irratti yookaan ilaalcha irratti waliin galan. Bilxiginnaan seenessa waloo seenessa qeenxee qabdi. TPLF immoo gaarii isaa taatu badduu isaa taatu sun dhimma biraati. Seenaa eenyummaa, seenaa aadaa, seenaa duudhaa, seenaa afaan Tigraay, uummata Tigraay, naannoo Tigraay qabdi waan ta'eef kun yoomillee waliin galchine waan ta'eef hagam isaan deemsisaa galmaa'ee galmaa'uu baate. Kanaa godhanii immoo qabeenya ishiin duraan miliyoona 76 qabdu labsii itti baasaniit irraa ugguranii garasitti hambisaniit kana waraqaa duwwaa qofa kennanii fi gamoowwaniif konkolaataa dhoggatanii jechuudha. Kanumaa wal qabate inni adda ta'u immoo qorannoon dhaabbanni New Line Institute jedhamu dhaabbata Ameerikaa piroofeesaroota 12 of keessaa qabu taatee Tigraay keessatti ta'e yakka duguuggaa sanyiitii fi dhiittaa mirga dhala namoomaa akkasumas gochoota hammeenyaa waraanni raawwate eenyuun akka raawwatame yookaan immoo fakkeenyaa fi gudeeddii dubartoota irratti jibbiisa sanyummaa haga sadarkaa alaatii fi keessa irratti wantoota ta'e dhaabbanni Ameerikaa kun piroofeesaroota 12 kan qoratame qorannoo isaa dhaabbata Ameerikaa guddaa kan ta'e New Line Institute kun dhiyeesseeti kan jiru. Dookumentii yookaan gabaasa fuula 120 qabu yakkoota waraana Tigraay keessatti raawwatame Gaazaa ol akka ta'e lubbuu namoota guutuu isaa baasetti kan jiru. Dhumarratti gabaasichi kun maal jedhaa? Mootummaa Itoophiyaa gocha kanaaf dhaddacha idil-addunyaa yookaan immoo ICJ
akka dhiyaatuuf gaafatee jira jechuudha. Akka dugugaa sanyii warra ta'an kana jechuudha. Kana fakkaata. Egaa amma sadarkaa haganatti yakkoon inni biyya impaayira kana keessatti raawwate yookaan immoo uummata irratti raawwate bifa kanaan ol ba'eet addunyaan sadarkaa kanatti bifa dookumentii ta'e tokkoon samaraayiz ta'e bahuu sadarkaa ga'ee irra jira. Yakkoota kana karaawwatanii abbummaadhaan eenyu? Itoophiyaan difeensi foorsii kan humnoota raayyaa ittisa Eertiraa, humna waloo naannolee, humnoota addaa naannolee jechuudha. Milishoota Amaaraa fi humna addaa naannoo Amaaraati jedheeti. Walumaagalatti gabaasa kana baaseeti kan jiru. Kanaan walqabatee namni kana argee gaafii reefu jalqaba yeroo waa'ee haala Oromiyaa irratti kaasnu yeroon isaan mana murtii idil addunyaa fuulduratti dhiyaatani ICJ'n yeroo isaan qabee dhiyeessu fagoo mitii dhihoodha kan jennee dubbanneef suni kanumaa fi ka Oromiyaati fi ka Amaaraa yookaan naannoo kanaa hin baafne ka Tigraay qofa haala kanaan dhiyeesse. Kanaafuu akka waliigalaatti yeroon isaan murtii seera qabeessatti dhiyaatan fagoo hin jirtu jedheen keessaa ba'aa jaaldaan. Ayyeegaa waan bal'aa kaastee dhimma ati kaasteerraa ka impaayiritti keessatti jiru tokko naannooma Sumaaleetii fi Affaar gidduu naannoo Sittii jedhamutti torbee kana keessa waldhabdeen akka turee fi walitti dhukaasni hamaan geggeeffamaa akka turetu dhagahamaa jira. Walitti bu'iinsa akkasii kun naannoo Sumaaleef Affaar gosoota Sumaaleef Affaar gidduutti naannoo dhiha Sumaalee bakka Sittii jedhamu itti geggeeffame xumura baatii bitootessaa keessattis akka turee gabaasaaleen tokko tokko naannoo sanarraa ba'an miidiyaan Sumaaleedhaa ni kaasa. Kan biraan Sumaaleema keessatti gosoonni walitti bu'uudhaanii aga komaandiriin tokko itti gaafatamaan poolisii tokko keessa kan naannoo Shebelleetti ajajaatee Abdul Qaadir Mahammad jedhamu keessa akka ajjeefamedha kan dhagaa jirru. Egaa akka waliigalaatiin paartiin nagaa hin qabduu sirnicha jalatti jechuuf jedheenii hooggantoonni isaanii suuraa ka'anii babbareedanii maal jedhanii haa dhiyaatan jechootas kuulanii haala keessa jiran nageenya ibsan malee bakki nagaarra jiru hin jiru jechuuf jedheenii. Gaanfa Afrikaa bakka ijoo rakkoo duraan bakka warri biyyoonni guguddatan iddoo istiraateejiidha jedhanii qabachuudhaaf tattaafataa turan. Amma immoo bakkatti nagaa dhabdee nagaan sun immoo gara birootti deemuudhaaf nagaa dhabuun kun gara birootti deemaa jiru keessaa tokko jechuudha. Duraanuu lafa sana hirachuudhaaf Chaayinaan gama seetiin, Raashiyaan gama seetiin, Ameerikaan, Faransaay cufti iyyuu boodarra immoo warra akka Iraanii fi warra akka Yuunaayitid Arab Imireet, Saawudi Arabiyaa warra akka Turkii keessatti hirmaachuuf tattaafachaa turan. Egaa biyyoonni boodarratti dabalaman kun erga siyaasiyyuu rakkooleen adda addaa dantaa isaaniitii fi yeroo isaan biyyoota jeeqan agarra. Fakkeenyaaf Sudaan keessatti Saawudi Arabiyaan garee Al-Buraaniin, Yuunaayitid Arab Imireet immoo garee warra Mahammad Hamdaan Dagaloo amiittii gargaaruudhaan walitti bu'iinsa sana ammeessuu keessatti tattaafataa jiru. Jarri kun Liibiyaa keessattis waan isaan gochaa turan argaa turre. Gara gaanfa Afrikaa kana keessatti keessumaa Sudaanii rakkoon Sudaanitti ka'e kun Sumaaliyaa haamtuu akka isheen tasgabboomne deebi'ee taasisuu danda'a. Sumaaliyaa waggaa meeqa booddee, waggaa 30 booddee mootummaa tasgabbaa argachuuf deemaa jirtu jedhamtu kanayyuu akka isheen tasgabbii hin arganne taasisuu danda'a. Yaaddoo shororkeessitoonni keessatti deebi'anii hammaachuu danda'u. Sudaan immoo biyya shororkeessitoonni keessaa maddan ta'uu dandeessi jedhanii yeroo isaanii yaaddoo kana kaasantu jira. Keessumaa yeroo honqolcha mootummaan Umar Al-Bashir aangootti dhufe 90s keessa immoo Osama Bin Laadin Sudaan keessaa akka inni ka'e, akka inni achi keessatti dhokatee kooluu galaa ta'e hojii sana hojjechuuf tattaafataa akka ture. Waan sanaaf da'oo akka taate Sudaan. Ergasiis immoo dhimmoota adda addaatiin Hizbullaan warreen ISIS fi kanneen biroon achi keessatti waan isaan argachaa turan ni jira jedhanii yeroo dudubbatamatu jiraachuudha. Ammas haala banaa kana keessatti gaanfa Afrikaa jeequu achirraa ka'anii biyyoota garaagaraa jeequudhaa fi lafni kun aanjaa ta'uu fi danda'a. Uummanni naannoo sanaas akkaataatti shororkeessitoonni kun yaadaniin ala yoo deeman ni miidhamu. Biyyoonni biraa keessattis miidhaan akkasii geggeeffamuu danda'a waan yaaddootu jira. Erga April 15 yookiin immoo bitootessa
kudashan kumalama vidami sadi as Sudan ke sati yoti kaate namoni kwad batoko shantama umani miliani demi shadi demi shanit miliani demi shanit titil mamamu gargar sabar bada ka UNICEF ingada daiman gargar sabar badan ke sabasin alat gutuma tichura kanin chadi tibakatan Sudan ba Ethiopia ke kanina ma Ethiopia ke sati kubatani jiran min araga jiruni balat afsat lama jirachu aktivistoni Sudanis dubacharu UNIS akasang mita okinimo ba balara tagame kanaf egannu namunna chijran detonna chijran egumsa godani yerosan ipsati basan arga jirra chura akoli galati gamfa afrika rakko somalien detoni etopiano ke sa bani somalian kan dubatti waraka jubaland famo yeronsa ammamite achum ke satti rakkon akata tirakkon debe somali ke satti somali wolrad abatu oje chajiro chiro ori Ethiopia mo basi sani gara Somaliland ditte deb Sudan ora juga ojinala qofqofat gargaru wanuma United Arab Emirates go chajirto qofqofat wa gargaru e gamfa Africa ke satti mo rakon Somali Ethiopia giddu jiro ka format argatu fi amati ga gamfa Africa ke satti namni be kama fi diplomasi dan olantuma kabu motuma Kenya ti G7 ke satti malas bebe kama turidra amagaru William Ruto Ruto na ala sana kanni fituufif alian ala kana kanni tidemu kallatin ka ameraf garu wonni akawli galati gamfa Afrika Ethiopian of jirachi sudaf gamas gamana tutuk saasa fork akanati wambar bade godu wonni kun gutumati motumma malesa jeekumsa ammesa achira workam brani mo jeekamo baaye yotan jeeka tikka Ethiopia yotate isheru manu fra diplomasi ani fra biyota ta undanda Sudanir Eritrea Somalia worin ka Kenya da gadiyu yote anamato ko fayedamu undanda se kana fra koletiti ko mare biyale sati impure ala kana kulese ya chon ka baje demo tuma Ethiopia demus abde ke sejrachu fulra ko to saubanna kana fu manni Kenya kesuma sesilajen tuma kana ku fisu satau iba oromo rage badisa oromo rage rakko kan ifatti bas bafame ibak idira dunyat manamurti dunyat takdiat akanni diplomasi biyota ra qopte famu isakanafi iban diplomasi cima wante umanni kenya ala kesuma kanaratti jarmia ijarme jiru tokkuma dan wolcina dabate sagale ummata ormosta yakka jara kana satile iba bilsigina Ethiopia ratti abiye menertasu dendo qaban amsa kenya maiti angkaran jeda joya dafe qabate te deu dandesa gababna aye jaldandi amballa te dabalun qabu wontotu malaman tokko biyoni korean biyota afera afrika ti gote turte egani motoni yokani mo bulchitoni afrika kana waltaji kanarat hedduni sani irmatani te kanjirani akka fakenya to huranne Bulchaani Empire Ethiopia Colonel Abiy Ahmed Demet Kanjiru akkasumas immo Isaias Afwerki Demet Kanjiru inni bira William Ruto Demet Kanjiru ega waltaji yokan Korean qopeste kana ratti haasa Isaias Afwerki akkanasobne irra qosate asa bani saratti kan godani William Ruto fi Colonel Abiy Ahmed William Ruto ni kanini dubbate wae nagafi nagenya nanno isani tijiru dubbate Colonel Abiy Ahmed immo akkawani Ethiopia misoma jirtu tirakko nagenya akka hinjirretti kaaseti sobumasitti baratikan achitti ledaqeti kansobe inni dumammo yu afferra yokan waamichi biyonni kunnin biyota afrikati godan kanarratti jalqaba fi dumarratti protokola yokan sirna suura kautu jira sirna suura kau kanarratti sedumati ratti Colonel Abiy Ahmed effetti kangale garu namoni heddun yokan akka idalcha sanitti waltajin kuni motonni kullaman yokan abotin irre ba Afrika kullaman waltaji irratti wal arganjide egama osojiru Colonel Abiy Ahmed akkomo fi barate effetti kangale wanti gafa Afrika jequmsa hama akometti fufetti jira amma fi ajanda nabira jiru kanuma ega galatomi jal nimona
wantoota hedduu irratti egaa yaada keenu qoodeetta. Egaan daawwattoota keenya kabajamuu waan of harkaa qabnu cufaa isiniif dhiyeessinee goolabanneerra torban qophii kanaan mata duree adda addaan walitti deebinaa aga xumura qophii keenyaatti nu waliin turuu keessaniif guddoo galatoomaa.